Mee amma amantii kiristaanaa keessatti Ishaaqii fi Yaaqoob ijoolleen isaa 12 maal turan jettee yoo gaafatte deebiin hin jiru amantiin. Amantii maalii ture yoo jetteen. Garuu Islaamaa keessatti akka jarri turan nutti himee jira Qur'aan. Maal jedha boqonnaa lammaffaa lakkoofsa 133 irraa kaasee maal jedha am kuntum shuhadaa idh hadara Yaaqoob al-maut jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isin yaa warra nana jedhaan warra Yahudaaf kiristaanaan. Gaafa Yaaqoob duuti itti dhufte. Yaaqoob jechuun ilmaan abbaa wa Israa'elotaa 12ti. Gaafa duuni itti dhufte quba qabdu isin ni beektu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Samboodeo idh hadara Yaaqoob al-maut idh qaala libanihi gaafa inni ilmoo isaatiin jedhu ijoollee isaatiin jedhu maal jedhan maa ta'buduuna min ba'di anoo sila du'uufan deemaa jira mee booda kiyya eenyuun gabbartu eenyuuf sagaddu jedhee gaafa inni gaafateen maal jedhanii deebisaniif qaaluu ni jedhaniin na'budu ni gabbarra ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yaaqoob ilaaha waahida jedhaniin indee yaa Yaaqoob maal taate ati duunaan immaa waaqa abbootii kee kan Ishaaq kan Yaaqoob ka Abrahaam ka ta'e sana Allah sana isa qofaaf sagannaa wa nahnu lahu muslimuun nutiif isaaf ajajamoodha muslimoota nuti jedhani wa nahnu lahu muslimuun nuti muslimoota jedhani allaqa muslimoota kanaaf Abrahaam Ishaaq Yaaqoob fi ilmaan isaa hundumtu muslima akka ta'an ilaalle jechuudha tole Salamoon faa maal turani jennaan muslima turani boqonnaa 27ffaa keessatti suuratuun namni jedhama. Bilqis maal jetti? Bilqis jechuun mootii warra Saba yookiin biyya Sabaa Yamanirraati turte bara Salamoon keessatti. Salamoon bira deemte asiiti waameenii dabdaabbii barreessee fi koottodhe Salamoon Yamanirraati mangistii dubartii kana gara isaatti yaame jechuudha. Aksum keessatti hawaltiin jiru sana beektaa hawaltii dheeraa sun. Banagaraachillaa warri kiristaanaan beeku inni qaama saalaa dhiiraati jedhaniiti kan jarri amananii warri kiristaanaa maaliif jennaan intalli kun seenaa isaa asuma sitti mee darba gaaf tokko maal jette dhayxee isa dogongorsuuf jetteen Salamooniin mangistiin kun gurfaa biraa isaaf kennanii ni jennaa isa dogongorsuuf jecha isa bira dhayxeennaan na biran dhufiini lammata yoo na bira dhuftee jedhaan innis beekaa mala itti hojjetetu jira nyaata ashiboon itti baay'eetu kennaafi jedhee namoota ajajeen si galee nyaata sana nyaachisee isheen bira dhufteennaan na biran dhufiini lammata na bira dhufteedhaa jennaan ani sin dhiisutti gaafatamaan ta'u jedhee isheen kana nyaattee halkan qixxee bishaanis dheebottee galgala bira dhayxee achumaan wajjin wanteedhan jechuun ilmi Minilik meeqaffaa kan jedhamu mucaashiti jedhanii amanu warri Itoophiyaa. Isatu Salamoon turraa dhalchee sabaa kanarraa jedhaniiti amanu jechuudha. Kanaaf qaama saalaa isaa tuustaa godhachuudhaaf yookiin immoo mastaawashaa godhachuudhaaf jecha hawaltii kana Aksum keessatti dhaabdee jedhama jechuudha. Kun seenaadha. Warra kiristaanota ortodoksiin sirriitti beeku kana sirriitti jechuudha. So Salamooniin kuni gaafa bira dhayxeedhaa jettu nu bira garuu waan akkasiidhaan jiru akka Quraanaa sun taane sana sitti mee nu biratti garuu of biratti waameenii mootii ta'uusaa ergamaa rabbii ta'uusaa erga adda baafatte booddee itti amantee maal jette wa aslamtu ma'a Suleymaana lillaahi rabbil aalamiin jette ani Suleymaan wajjiniin yookiin Suleymaanii ta'ee asallamee ajajamee jira lillaahi rabbil aalamiin muslima ta'ee jira rabbii aalama tokkichaadhaafi jetteen so ishee fi Suleymaan maal turani muslima turani jechuudha. Ishee fi Salamoon yookiin Suleymaan muslima turanii jechuudha. Tole amma as deebina Museetti as dhiyootti immoo jechuudha. Museen maal ture jennaan muslima ture. Boqonnaa 10 lakkoofsa 81 irratti maal jedha? Maal jedhee wa ala Allahi tawakkaluu jedhaan Museen ummata isaatiin Rabbi irratti hirkadhaa in kuntum mu'miniin jedheen. Yoo mu'mintoota taatanii in kuntum muslimiin yoo muslimoota taatan jedheen. Muslimoo kataatan taatanii Rabbi irratti hirkadhaa jedhe. So muslimoo fi taanaan isaaniin immoo maal jedhe muslima ta'a abboo Rabbi irratti hirkadhaa jedhe. Keessumaa baasee ofii isaati amanaa muslima ta'uu isaa gaafa dubbatu maal jedhe boqonnaa 7 lakkoofsa 143 irratti Muusaan Rabbi wajjiniin waadaa walii galaniiti bakka irratti wal arguu deeman. Erga deeme booddeedhaan Rabbiin dubbatee sagalee Rabbii dhagee Museen. Egaa yaa Rabbi eeggan sagalee kee dhageeti si arguun barbaadaa jedheen Muusaan. Si arguu barbaada. Rabbiin maal jedheen qaala lan taraani na arguu hin dandeessu jedheen. ولكن قالوا أمو انظر إلى الجبل تبسنا أتشجر قال لالي جدين فإن استقر مكانه يوتبسون بكسن رتي رجعين أبته ثبتين أبته فسوف تراني سنبود دينار جتا جدين فكين يافي أتي نمنو ويسم فودا يوجد نمفوتو نفودو برباد
Meedura waan kana akkas godhi mee jettaan. Zaatnis namni sun kana gochuudha hin danda'u garuu ati ni jettaan akka inni gochuu hin dandeenye waan beektuuf jechuudha. So Rabbiin subhaanahu wa ta'ala na arguu hin dandeessu yoo na arguu barbaade tabba sana laalii jedheen. Musaan dhuguma jedhee gara tabba sanaa gaafa laalu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala birhaanuun gallaxallata achirratti ifa isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achirratti gaafa ibsu Museen rifatee gaggabe jechuudha. Tabbi sunis tankoota akka ta'u waddaqe caccabee achitti tabbi sun jechuudha. Jennaan gaggabee gaafa achii ka'u maal jedha falammaa afaaqa qaala inni tubtu yaa Rabbii kiyya ani toobbadhe gara keetti deebi'e si arguun akka hin danda'amne bare wa ana awwalul mu'miniin ani warra amane irraati isa jala silayyuu musliman ture islaamummaa korratti garuu warra amaanyii isa jalqabaateeraa jedha Museen. Sigalee amaanyii jalqabaatee jira. Kanaafuu Museen maal ture? Muslima ture jechuudha. Kan Musee finne immoo gara Yesuusitti dhufna. Yesuus maal ture? Egaa kiristaanummaan kan jalqabu akka jara jedhanitti hordoftoota Yesuus Kiristoostuu kiristaana malee kan isa dura turan kiristaana hin turre akka beeknutti. Maaliif kiristaana dhamtennaa Yesuus Kiristoosii waan hordofnu fedhan. San booddee maal ture? Yellam. Okay. Yesuusoo maal ture? Isin oqis Yesuusee hordoftanii kiristaana ofiin jettan maqaa isaatti moggaaftanii taada inni maal ture ofiisaati gaafa jennu jara biratti deebiin hin jiru nu biratti garuu muslima ture. Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boqonnaa sadaffaa lakkoofsa 52 irratti deemneedha yoo laalle maal jedha 51 kaasnee yoo dubbisne jalqaba irratti akkana jedha. Inna Allaha rabbii wa rabbakum fa'budu hadha siraatun mustaqim jedha. Allah rabbii koof rabbii keessanidha isa qofa gabbara kanatu karaa sirriidha jedhee barattoota isaa ajajaadhaa ture uummata Israa'eliin. Allah qofaaf sagadaa isa kadhadhaa kanatu karaa qajeelaadha jedhee tole. Sanboodoo jennaan falamma ahassa Ciisaa minhumul kufra gaafa Ciisaan alayhi salaam barattoota isaarraatti kidatan baay'ee gisee yeroo irraa itti dhaga'ame akka jarri kaada yeroo irraa baruu qaala man ansaarii ila Allah eenyutu amantii kana amantii rabbi kana eenyutu tumsaadhe gaafateen barattoota isaa 12 nahnu ansaar Allah ndi akkam nu gaafata yaa Yesuus nutu tumsa malee tunu hin jirru eenyutu darbee dhufee amantii kana tumsaa jedhanii garuu ammoo washhad ragaanuuf bahe jedhan bi'annanaa muslimuun nuti muslima ta'uu keenya ragaanuuf bahii jedhaniin taada barattoonni isaa nuti muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhan Yesuus Kiristoos otoo musliman ta'ee ofii muslima ta'uu ragaanuu bahe jedhuun yaa ibbaalam hin jedhamu otoo biltsiginnaa ta'uu keen baramiin inni biltsiginnaa mahonan ikkoo waqillin hin jettuun mootummaa bira dhaabbatte ofii paartii biraa taate jarri mootii isaanii ergamaa isaanii nabiyyi isaanii bira dhaabbataniitu muslima ta'uu keenya ragaanuu bahe jedhaniin allaka muslima turanii jechuudha. So erga jarri muslima turaniiti nutis muslimoota taanee dhalannee islaamummaarra jirra. Islaamummaa Nabi Muhammadii miti kafide jechuudha. Islaamummaan jalqabumarraa jirti jechuudha. Kanaaf Allah nuti sagannuuf kadhannu kanuma jalqabarraati warri kaan isaaf sagadaa kadhataadhaa turan malee Allah biraa addatti hin qabnu jechuudha. Saniifuu islaamummaan keenya Rabbi tokkicha isaaf sagaduu isa kadhatudha. Erga isa beekanii booddee akkuma beekamu kadhannaan saganni akkaataa qaba. Seera qaba wanti hundumtu. Biyya lafaa kana irrattu seera qabda akkaataa itti jiraattu. Biyya deemte keessa seera qabda. Mana madaamee hojjetamu keessa seeratu jira. Biyya kee keessatti seeratu jira. Nam tokko islaamummaa keessa erga seene immoo seera mataa isaa qabaata jechuudha. Islaamummaa keessatti seeratu jira. Gaafa namni muslima ta'edha jedhe inni jalqabaa waa shan dirqama akka irratti ta'e beekuun dirqama. Sana keessaati tokkoffaan silaa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulallah. Namni dhugaadhaan kan gabbaramu Allah tokkicha malee hin jiru. Nabi Muhammad ergamaa Rabbiiti. Iyesuusis ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbiiti. Namni jedhe dakhala aljanna jedhan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam jannata seenee jedhan. Si galee jannata seena. Kanaaf nam tokko muslima erga ta'e kan amanee jennaan jannata seena jennaan alhamdulillah wanti kabiraan nu barbaachisu tokko hin jiru. Garuu ammoo itti aansuudhaan sagaduun dirqama. Addi kee, harki kee, fuulli kee Rabbiif gajjechuun dirqama. Ilmi namaa namaafuu sagadaadhaa jira. Rabbii nama uumee fi Rabbi addunyaan kun harka isaa keessa jiru gajjedhanii sagaduun ammoo kabaja malee intinime salphinaa miti. Nama namaa sagadutu salphina. Namni Rabbiif sagadu garuu kabajaadha jechuudha. Takkaa muslima Rabbiif sagaduudhaaf qaanfatu argite beektaa karaa deemutti bakka deemutti araba biratti gara abbaa fedhe biratti mootii biratti ni sagada hin du'a malee jechuudha. Mataa isaa lafatti gadi gombisee jechuudha. Abbaan barbaade xiyyitii keessaa baasu. Maaliif Rabbiif sagadaa du'uun kabajaa waan taateef jechuudha. Saniifuu sagaduudha. Erga sagadeen salaata booddee immoo soomatu jira. Soomiin immoo nuufis Rabbiin sodaafis nu ta'a. Sooma wanti Rabbiin dirqama nurra godhe irratti la'allakum tattaquun akka isa sodaattaniif jedhe nu cinquudhaaf miti.
warruma akka kana dura irratti sooma akka Musee irratti Yesuus irratti Abrahaam faa irratti akkasuma Daawud irratti sooma dirqama goone isin irratti sooma dirqama goone jirra ammoo wanni dirqama goone akkana sodaataniif maaliif jennaan ilmi namaa yeroo quufe bahee wal gaanaa oola jechuudha nama quufe soo argiteeti karaa irratti zim jedhee nama anchi qayyoo ምናምን jedhee si gootota shaarbii keessatti goota maal jedhaa ምን ይልሻል ጠግቦ እኮ ነው ገብቶሻል ስለጠገበ ነው fedhiisaa namni gaafa zim jedhee akka harree nyaataa oolu fedhiisaa taqoxaaxaratuu hin danda'u jechuudha fedhii baay'ata so gaafa soomtee hoo maal ta'a simmeetu yisabbaraan hin caba jechuudha hin caba of gadi qaba jechuudha utaaluu hin danda'u akka barbaadeen ta'u rabbii isaas hin sodaata kanaafuu gaafa soome namni rabbii hin sodaata jechuudha simmeetti isaas gaccabaadha rabbii isaaf sagada edaa akkatti beela'uun sana keessatti yaastanatti naabe edaa soomni kun rabbii nama yaadachiisa otoo beelofne otoo rabbii nu dhawwate soora keenya edaa bakka argannu hin qabnu yaa rabbi kiyya galata kee jechaa galgala isaan naaf xaratu immoo du'aa isaa godhataa jechuudha walii gallee miti inni kun kanaa jechu itti aansuudhaan ammoo zakaa kennu zakaa jechuun yenee biixeዎች አሉ ሙስሊሙ ፉማ nyaatee ፉማ qufee ፉማ uffatee warqii ምናምን ለብሶ መኪና ኦፌ ፊጉ ቆፋ miti miskiinni illee harka keessa ija keessa nalaala jechuutu jira miskiinni ija keessa nalaala ollaa miskiinatu jira fira miskiinaatu jira sigalee muslima miskiinaatu jira uffata kan hin qabne uffata itti bittaa zakaa birrii keerraa kennitaaf sigalee zakaa kennitaaf uffata isaa barbaade nyaata maal godha jechuudha walii galee sun dirqama jechuudha kabira zakaadhaan booddeettama wanni jiru maalinni jennaani ammas gaafa ciidii ayyaanaatti hoolaa qalanna nuti hoolaa gaafa qalanna hoolaan sun bakka sadiitti qoodamti tokko manaaf goota tokko hiyyeessaa firda tokko immoo fira nyaachifta jechuudha that means miskiinota gargaartaa jechuudhaati so warri kun hin jiranii jechuudha kanaafuuti islaamummaan gabaabaadhumatti kana fakkaata osoo sittin dheeressini waan amma dubbadhe irratti hoo gaaffii qabaatte inshallah mubaarak warreetta mubaaraktu mana bane moo kana santi inshallah yoo mana bane inshallah natti ma daqiiqaa muraasa booda sa'a 8 irratti ba'ee dhaqa sa'aatii natti ma jedhee guyyaa gaafataanii ture isa gaafataa ture guyyaa gaafataanii ture asanti sa'aatii meeqatti banama jedheeni inshallah daqiiqaa gimmaa shanaaf obsanii nan dhufa barakallahu fiikum barumsa irra jiru waan ta'eef daqiiqaa 30 tusila natti mani manan banu sa'aatiin hin beekamu galgala malee naan viidiyoo jedheefiin galgala irratti wal argina jedhee inshallah daqiiqaa 30 booddee nan dhufa naa obsi jedhaani ishee waliin xumuradhee ba'aa tole hayya waan amma dubbanne irratti gaaffii qabda bareeda wanni hundumtu amantaan keessa wanna hundumaa bareeda das nama jedha tole erga bareeda ta'e intalli bareeddu kun bareedaatti dabalamte yoo inshallah inshallah eenyumaan argita keessatti inshallah yoo rabbi jedhe biiznillah tole gaaffii qabdu gaaffii qabu yeroo banti kalas na barsiifta wanna hafes wanti jiru wanta tokko hafuun oolu na barsiifta ay waan afumaatis mentionii na godhi ka waan si keessatti hafan hin beeku waan of keessaa baafte malee waan barbaadde gaafachuun በነገራችን ላይ የማያውቁትን መጠየቅ እንትን አይደለም ዋን ቤክነ ጋፈቹኔ yookaan arraba miti yookaan wallaadu mallee miti waa adda baafachuuf Ibrahim alayhi salaam hatta nabiyyi guddaatee maal jedhan beekta bar jalqaba mootii biyya Namuruudiin rabbiin kiyya bar ajjeesee kaasuu danda'a atoo ajjeeftee kaasuu dandeessa kan waaqa ofiin jettuu fedheen Namuruud jechuun mootii guddaa akka rabbiitti of ilaalu jechuudha si galee jennaan eenii jedheen tolee ajjeesin agarsiisi akka rabbii kooyyoo dheen namichi nama lama naa fidaa nama lama waame tokko goraadeedha morma irraa kutee tokko fayyaadhuma isaa hambiseeti kunoo tokko ajjeeseera tokko immoo fayyiseera dheen egaa Abrahaamis dubbachuun sodaate maaliif mootiin harka isaa keessa jira waan ta'eef akka bagulbat meeda alfallagan bacinqilaat meeda fallagan san booddee maal jedheeni ishi akkas taanaan rabbiin kiyya yeroo hunda aduu karaa bahaa baasati ati immoo mee karaa kibbaa baasii baqqaayyoo jedheeni yoo ati dhuguma waaqa taate waan godhu dhabe namichi yeroo sanarratti jechuudha waan godhu dhabe mootii moo mo'anne sammuudhaan ganaa takaraakaruurra sammuu moo'ate baasee agarsiisne dhumarratti garuu maal jedhe waa'ee gaaffii irratti sii kaase irratti Ibrahim deebisee rabbiin gaafate silaasitti rabbiin koo ajjeesee ni kaase dheekeeti dhaqee rabbiidhaan maal jedheeni إذ قال إبراهيم يرو إبراهيم جدو يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أتي أجبتني كاست إجابة ربين دبسه قال ولم تؤمن جد ربي نس ما يا إبراهيم إنما أنتم جنان لك
لكن أنا جدين قال ولم تؤمن جنان أنا ولكن قالوا أمو ليطمئن قلبي كي ينافى ترقاقاتو في جدين نافى ترقاقاتو فكينياف أبا مناكي كسي جالتهم بيك تقروا فان مسارة دقي ودت ودنيا لمنا من جتاني بر يودت شكون لمن نومتي قلبي كي نقار آرا قلفتو فمتي إنس لربار وبربار جارتياتو مشينك جالتو بيكوتي توجينيا ليش وي بلوي تأيقاتا لمن akka qaamni lapheen isaa qomni isaatti taragaaggaatuuf jechuudha. So akkuma kana innis dhaqee gaafate akka qalbiin koo na taragaaggaatu malee ani ni nan dhamanaa jedheen. So ati illee yoo gaaffii illee gaafatte rakkoodhaa miti ጥርጣሬ ያለውን ለማረጋጋት ነው እንጂ ሌላ ነገር አይደለም ወይ ደግሞ ለማረጋጋት ሰኔፉ ጋፊኒ ወኒዳ miti jechuu kooti. Ani nama wayu jiniin kana asoo ati dhageesse yookiin kan sifaana asoo dhagaanii ijoolleen asala jirtu deemanii osoo waa dubbatanii wanti jarri dubbatan kun dubbii eenyuuti yoo jedhan kan saanii osoo hin taane kan kooti kan jarri dubbatan garuu dubbiin dhugaa kana jara sanatti meenyu nama itti mee kana jechuudha. Kanaafuu Quraanni kun Rabbi subhanahu wa ta'ala irraa fuudhamee kan nutti himamedha. Keessa kan kijibni tokko hin jirre kan keessatti wal dhabbiin tokko hin jirre Rabbi subhanahu wa ta'ala waan wal dhabuun dubbatu Quraana keessatti wanti hunduu tokko. Quraanni kun bara baraan jireenya meenuu ilma namaati. Nam tokko makiinaa oofuudhaaf meenuu mataa isaa qaba jechuudha. Jireenya keenya achi keessatti ilaallanna sana malee deemuudhaan dandeenyu jechuudha. Namni xayyaaraa oofu tokko meenuu ittiin oofuu qaba jechuudha kan laallatee ittiin deemu jechuudha. Quraana kanaan laallanneedhaa deemna. Waan Quraanni nuun jedhe hunda ni goona, waan inni dhiisaa jedhe hundallee ni dhiifna jechuudha. Akkas inshaallaati. Egaa kana fakkaataa inshaallaati hin badiini. Inni ganaanyaalee sagantaa waan hin qabuuf malee inshaallah silaallee waan baay'ee walirraa baranna yoo Rabbi jedhe boru wal agarra. Biiznillah. Rakkoon qabu. Inni jira yeroo hunda rakkoon qabu. Galatoomii.